Haga inni wallahi harka wallahi harkaan qabadhee makiinaa keessa taa'aa haga inni jedhu warabbil kaba rabbiin ummaatu yennan galchin kilmaa takka jalaan dubbadhu. Kilmaa takka beerinatti dhaluu geettee jirtii rakkadhee waliin haga naan jedhu. Deemaa ta gaafa makiinaa keessaa ta gaafa makiinaa kan kee diimaa keessaa gasii baasu ta'a gana. Ta gaafa makiinaa kan kee diimaa keessaa laal. Ta gaafa makiinaa keessa diimaa keessaa jechuudha gadi sii baasuudha ta'a. Bada furrii. Abbaa kiyya moo haadha tiyya si kenne? Maatii sii manaa waliin gubsiisa. Maatii kiyya manaa waliin gubsiisi ati zariin tan ta'e ni hafti. Hayi. Abbaa kiyyaaf haadha tiyya bicharra hirkate sitti fakkaate zariin tiyya wushaa ganda wal beenna zarii wal beenna. Eessaan baatee eessaan galtaa wal beenna. Gara baatu gara galtuu wal beenna jechuudha. Kana godhiitiin agarsiisi ati. Kana godhiitiin agarsiisi. Zaalima jechuudha zaalima haqa namaa zaalima jireenya namaa. Ati zaalima hadhas taanaan barus taanaan dhiifamni kamaali kasi gaafa durraan sii dabala malee. Dhiifama na haa gaafatu gabbaateetiin harkaan lafa qabdee. What? Dhiifama si gaafadhaa? Dhiifama si gaafadhaa? Sanuu dhiifama si gaafadhaa? Simoo? Si dhiifama si gaafadhaa? Si'ii taraa kan taraa namaa kana. Si'ii jechuudha beeraaf dhiira irraa jechuudha doolcheessumuniidhaan miskiina irraa wali guurtee dhaabattee kana moo? Haqa miskiinaa wali guurtee. Nama 400 bar nama 400 gaa'is bar nama 400 nama 400 biyya irraa fide keessaa nama 200 muluu dheengadda fuudhee harka mootummaatti tarakkabee bar mana hidhaa keessa jirti ijoolleen bar. Ka mana hidhaa jiru jira ka biyya gale jira bar. Ati nama kanaa bar. Ati nama kanaa bar. Sunni sirraa cadhifatanii jennaani humna dhabaaf dubbii dhabaaf sagaleen isaanii nama biraan geettuudhaaf sirraa cadhisanii jennaani. Miskiinan bar irraa gad cadhisanii bar. Taanta biyya galte akka biyya galtetti cancel godhee. Taanta achi kee mana yaalaa keessa jirtu mana yaalaa keessa otoo siree gubbaa jirtu cancel godhee. Nama 400 biyyarraa fidee nama 400 keessaa jechuudha mucuq godheetiin uummata hunda gadiin taa'ee. Gibira mootummaa kanfaluu diddaadhaaf balaa itti kaatee fi balaa uummata ijoollee itti bilbilee mana irraa waamsisee ijoollee mana hidhaatti guursise. Sin dhageenya see taa'ani? An sin dhageenya see ta'a? Ijoollee itti bilbilee mana hidhaa irraa guuree ijoollee mana hidhaatti guursise. Takka lamaadhaan. Takka lamaadhaan ijoollee fuudhee mana hidhaatti guursise. Mana hidhaa jiran namni meeqaa guutuun kun ka'ee gara biyyaa gale. Ta'ufiitii galeetiin beera hudduu lakkaa taa'ee jechuudha. Ta'ufiitii ol galee beeraa waliin jiraachuutti jira. Miskiina mana hidhaatti guuree jara na se'a ammoo. Si balleessaa na balleessita ati. Ati. Ati rabbi. Dhugaa miskiinaa rabbi iyyuudhaaf fidee harka haadha faaxee rabbi si buuse. Dhugaa miskiinanii iyyuudhaaf rabbi fidee harka haadha faaxee si buuse. Dhugaa miskiinanii rabbi gadi baasuudhaaf. Dhugaa miskiinanii cubbuu miskiinanii gadi baasuudhaaf. Sagalee isaatiif viidiyoo isaa jechuudha. An bar gaafa akkasitti teetteetiin akkasitti shakartu san iyyuu gaafati kaanii kan na barreessitu san iyyuu bar. Sila namichi maal ta'e nama guddaadhaan jedhanii jedhatuma silaalaa ture jecha takkitti as hin jedhe jirti mee jechi takkitti as hin jedhe waan takka bar wanna jechuu hin dandeessu bar jecha takka. Innaantee ganama galgala hirriba na dhoggee dhiite bariitee natti barreessu sagalee isaa anis saalfadhee bar an sii waliin haasa'uu saalfadhee bar sii waliin haasa'uu qaanfadhee bar ani. Sanuu anatti nanti dhaadata anatti bar. Ani sheemu sheemidha wallahi billahi sheemii. Abbaa qabeenyaa jechuudha abbaa qabeenyaa nuti qabnu jenneetiin bara akka gandaatitti akka gandaatitti abbaa qabeenyaa qabnu nama jabaa nu qabnu jennee sirra dhaabannee beekamtii nama beekamtii mallaqaan bitatu nuti beekamtii mallaqaan hin bitanne bar ati nama beekamtii mallaqaan bitate bar dhuftee nurraa bitattee bar waan nurraa bitatte san nu galchiisiin jenne zaasse irra waliigaltee irratti nu irratti mallatteessine. Beekamtii dhuftee mallaqaan nurraa bitatte. Waraqaa beekumsaa nuu kennaa nuun jette shiroo sirra rakaftee jennaan paastaan affeelte sirra rakasee jennaan waraqaa beekumsaa naa kennaa jetteeti waraqaa beekumsaa tikkeetti beekumsaa nurraa mudhatte mallaqa kenna nuu deebisisin jenne maal balleessine nuti. Xifaatii qabnaa gaayis. Xifaatii qabnaa. Gadaa doodiraanti moo'ee nu jedhan kana jechuudha. Gadaa doodiraantiidha malee gadaa roostoraansii miti gadaa doodiraantii. Gadaa doodiraantii jechuudha mollaaca leebaa jechuudha. Gimaatam likiskis. Afaan meeqaan beera meeqarraa kiraa manaa bar beera meeqarraa kiraa manaa kan falee biyya kana keessa jiraachisan jedha bar si horachuun dadhabu hay osoo akkasittuu yaadda. Natti haafu an jireenya kiyya kabaruutiif natti haafu waan si waan ati akkasitti albaate waan ati akkasi haasofte san viidiyoo sii maxxansa garuu viidiyoo sii maxxansa garuu waan ati qaaxxe waan ati haasofte san viidiyoo sanii waliin sii maxxansa viidiyoo gaafa jechuudha laal. Viidiyoo gaafa makiinaa keessa teettee makiinaa tantee diimtuu keessa teettee waliin haasofne san siifan maxxansaan. Beekaa gaafas waan badaa dubbachuu didee haqa ati mee dubbadhu kaa ol ka'i kaa haasa'i kaa ati naan jettu beekaan akkana godhachuu jira laal. Sii maxxansa viidiyoo makiinaa tantee diimtuu keessa teennee waliin haasofne san. Wallaahi viidiyoo san yoo siif hin maxxansin ati jechuudha yoo ati akkana akkana mataa gadi hin qabatin anuma takka hin beeku. Lubbuu namaa balleessa jette. Maaliif beekta yeemaannim liqimqim likkataa qabdi bayyanatte guyyaa keessa bayyanatte maaliif beekta waa'ee namaa waan jiru nama maalitti beektaati maalitti irraa quba qabda nama miskiina siyyuu gargaarsa si barbaachisa siyyuu sappoortii si barbaachisa sappoortii sin godheetiin ani isin sappoortii gochuudhaaf malee waan biraatiif miti sappoortii beekamtii nurraa bitatte habiibi beekamtii nurraa bitatte mallaqaan. Waraqaa taargetii beekumsaa binneesitti kennine. Taargetii beekumsaa beekamtii finnee fuuneesitti kennine. Miskiintichi Nasrii Aanolee wayi kana beekaare ilma biyyaati jedhee fuudhee dhufee keessa galee waa'ee kan kee keessa. Waa kana beekaa kanan beeku bar. Dhufee fuudhee dhimma kan kee keessa gale. Bar nama 400 keessa bar nama kuma nama 400 fide keessa nama 400 kokkee isaanii qabee gara biyyaatti galchee namni tokkichi natti hin dubbatu naan jettee bar. Dhiiraa dhalaadhaan nafaan catan naan jedha dhiiraa dhalaadhaan nafaan catanii lukanarraa dhiqanii. Deemiti baaba manuraddiin luka miiccisiifadhu xurumbaa sadaqaa san jechuudha. Maammaa nuraddiin argitanii maammaa nuraddiin luka miiccisiifadhu. Innummaanuu birrii naaf hin kennine naan jedhe dheengadda anuma kanaafuu birrii naaf hin kennine namichi akkanumaan na ergata. Wallaahi sagalee isin dhageessisa. Anumaafuu mallaqa kana naaf hin kennine. Qoyaa isin dhageessisa hin dhageeffattanii naaf hin kennine anumaafuyyuu. Wallaahi wallaahi dhugaa dubbachuu fi beekta ani mana kana akkamitti akka irra miidhamaa ture atillee beekta ati saga danda'amaa ta'een irra hojjetteerta ani amma fakkeenya amma waan kana yookiin fudhannu waan ati beektu hin jiru. Laal. Itti mee jira already itti mee jira ammallee itti maasiin jechuu barbaadeeti. Akkanatti irra taa'een dhiiraa dhalaa Dubaayii jechuudha soofaa godhattee gubbaa kortee teettutti fakkaate haati faate. Dhiiraa dhalaa jechuudha soofaa godhattee mataa gubbaa koree taa'u san itti fakkaate haati faate. Laa wallaahi akkanatti sitti naqee jechuudha akkanatti sitti naqee dhooggattee teetta birrii san. Wishaa raacha jechuudha gowwaa. Bar ati uqatii kan keetiin dhala qabeenya irratti san argate si jammir qabeenya kan kee maaliif bar. Nama biyyarraa as guuraa turte kaampaanii shariikaatitti as guuraa turte bar nama gaafa dheengadda mootummaan Dubaay shilingii kan faluu diddee harka duubatti si hidhu ati nama sanii bar akkamitti abbaa qabeenyaa taate asii ilma namaarraa birrii boochisaa waan kan faltu dhabdee mootummaan harka duubatti si hidha shilingii kan faluu diddaaf jette. Kana barate nama bara paantii malee guyyaa 3 4 mana hidhaa keessa bulee bara eheen biloo abbaa qabeenyaa. Haqa miskiina rabbi sitti kaase. Haqa miskiina. Haqa miskiina rabbi sitti kaase. Haqa miskiina tana rabbi sitti kaase. Intaloo jimmaata amma fuutee of jalaa qabdu tana waan naan jette beektaa waa'ee isii. Harka sadi. Lakki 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 dhiisi. Dhooggadhuu hin dhaadatin garuu laal birrii dhooggadhuu hin dhaadatin. Yoo dhaadatte waa hedduutu bada jechuudha. Yoo dhaadatte waa hedduutu bada. Dhooggadhuu hin dhaadatin. Wishaa. Birrii dhooggadhuu hin dhaadatin. An birriin 500 kumni 500 si'iif birqiidha malee anaaf birqii miti. Laal dhageetta gadaa dodiraantii. Dhagayaartaa miti gadaa doodiraanti. Maamma Nuraddiin jala kana jirtaa mi'ati xurumbaa tufuusoo. Amma Nuraddiin sun amma garaa na nyaatti. Maaliif jennaan tawfiitiif hin arganne naan jedhe dheengatta. Wallaahi billaa hin arganne. Haadha faatee sanumaa hin arganne. Namicha kana teessoo jalatti aragaa buna fidaa buna fichisiisaa fi ganama subii isa biratti argama galgala isa biratti argama. Isa biratti argama ganama subii isa biratti argama galgala isa biratti argama jireenya hin qabu naan jedhe wallaahi jireenya hin qabu. Dabartii jechaadha. Eeganii isaa waliin gamaa gamana fiigadhe sun miskiinaa bar birri uummata irraa guutuyyuu takkaa hin nyaanne sun. Wallaahi akkas jedhee imimmaan dheengadda jechuun imimmaan kana boo'e. Imimmaan kana na boochise wallaahi imimmaan kana. Hin boo'e waliin taa'ee. Mee maal abbaa kiyyaa sii godhadhe yaa miskiinticha kiyya jedhee imimmaan waliin boo'e taa'ee. Isumaa gargaaruu nu barbaachisa. Amma kun jechuudha gadaa doodiraantii. Gadaa doodiraantii doodiraantii beeraa sanuu doodiraantii dhiirri godhattu osoo hin taane kabeeraa. Haanteen biloo abbaa qabeenyaa maqaa arsii nyaattee bar. Maqaa kenna nyaattee bar. Maqaa kenna gootee maqaa arsii nu nyaattee bar. Dhiifama na haa gaafattu gadi baatee ammaan tana sa'aatii ammaa kanarraa gadi baatee waan goote kanarraa waan jette kanarraa dhiifama na haa gaafattu. Natti balleessitee jirti na arrabsitee dhiifama na haa gaafattu. Ani achi booda birri isiin galchaa fi kana fuulduraatiif illee kilmaa takkan dubbadhu jettee dhiifama na haa gaafattu. Eheenoo dhiifama. Bukkee dhiifamni kana ilaali. Dhiifamni kan kee kana. Gimaa ta'a. Dhiifama si gaafatti. Waan eenyu ta'eef dhiifama si gaafadha wishaa. Dheengadda gaafa arsiitii fi harargee wal fixxeetiin jette mucattii biyyarraa arafaati fidee jedhe san irratti arsii harargee wal fixxeetiin jette gurbaa warra harargeedhaan argine daqiiqa takkatti kash gadi godhee 500,000 galche. Daqiiqa takkatti kash gadi godhee 500,000. Waliin fixinaa kunooti jedhee intala as kennaa birrii hoo'aa jedhee 500,000 kash godhee galche akkasii abibi. Abbaa qabeenyaa kan jedhamu kan akkanaati jechuudha. Dheengadda barataa eenyu nageessoo eenyu ka Itoophiyaa irraa fidaa jira birrii kennaafii jira jetteetiin tokkoffaa baheetiin akka arsiitiitti mataa onnu qabe jennee nuti hafarsaa turre san birrii san galchitee jirtaati birrii masan dirasii hin galchine jedhanii bara gammaatitti. Waadaa galte san malee mucaa miskiinticha sanii birrii hin galchine jedhanii bara. Ati nama qilleensarra jiraatu bara nama qilleensarra akka allaattiidhaa gubbaa kanarra jiraatu bara. Akka allaattii gubbaa kanarra jiraatu. Akka allaattii gubbaa kanarra na argaa jettee dhuftee beekamtii bitattee maallaqa fidi. Binni harka si kenne. Ani fooloo 200,000 fuudhee dabarsee namaaf kennee jira bar. Fooloo 200,000 akkaawuntii fooloo 200,000 ka 200,000 jechuudha. Ufii kiyyaa waggaa takka akkam qabadhe fuudhee dabarsee namaaf kenne. Fuudhee dabarsee fuudhee namaaf kenne. 50,000 dhiyoo tana gahee fuudhee namaa kenne. Fooloon kunaaf birqiidhaa miti bar. An dhugaa sirraa dhabeen na aarse bar. Kabajaa sirraa dhabeen na aarse bar. Dhugaa sirraa dhabee fi kabajaa sirraa dhabeen na aarse. Malee fooloon birqii miti. Laqaa qaami. Roobaan jireetti. Osoo beerri mana arabaa fuutee dolchee bakka inni sitti hin kennine maal abbaa keetiitiin jiraatta. Maal abbaa kan keetiitiin shiroo baxabbattee nama jala keetta. Mee wannummaan ati shirootti baxabbattee nama jala keettu hin jiraa? Maal abbaa kan keetiitiin fiddeetiin buddeena firee lamaa san fiddee nama jala keetta. Qoraaliyoo. Waan jireenya hin qabne jechuudha tanteettifuu jireenya hin qabdu. Osoo beerarraan guurreeti mee osoo haadha miskiinaa hin boochisiniiti mee ati. Barati nama biyyarraa fiddu san bara osoo miidiyaan jiraateeti bara akkuma amma warri Dubaayii garanaa garan akkana hafarfamu kana hafarfamtaa bara. Osoo miidiyaan jiraate barati nama biyyarraa fiddu san. Nama meeqa hallayyaa buufte. Nama biyyarraa fide bara mindaa ji'aa fi ji'aa laa laa nama biyyarraa fide miskiina biyyarraa fide ji'a 2 birrii kennaafi bara. Ji'a 2 birrii kennaafi nama biyyarraa fide. Akkamitti namni tokko nama biyyarraa fideetiin nama biyyarraa fuudhee fidee ji'a 2 birrii namaa kenna. An gaafati kana na barreessisu san akkasi saree taate si argina gaafati kana natti barreessitu. Gaafati kana natti barreessisu san akkasi saree taate si arge. Gaafate kana barreessu laal gaafate akkanatti ilaal hin jiraa miti. Qoyaa asinitti agarsiisaa achi garagalchee. Warri hin kijibde jettan lakkoofsi kun ka isaati allaala. Hin kijibdinaan hin jedhina. Lakkoofsi kun ka isaati. Argitanii? Lakkoofsi kun ka isaati. Argitanii kun Maamman laala. Ka isaati lakkoofsi kun. Gaafa ati jechuudha laal. Gaafa ati kana natti barreessitu ansi jalaa cadhise. Mee maal si barreesse asitti? Gaafa ati kana natti barreessitu. Kan isa barreessa. Qoya ammallee sombichaadha. Anaga viidiyootiif sagaleetu gadi isaa baasaa qola. Rabbi nama salphisa. Gaafa akkanatti suuraa kiyya kan kee walitti qanabbartee na ergitu si jalaa cadhise laal. An suuraa sanuyyuu gadi buufee hin laalle. Naaf obsi ammallee. Birrii 500,000 kun nagarii godhee haasaa gimaa taama. Nama du'e 500,000 isaa afur gateettanii. Hai. Aboo Ani laal. bakka yoo namni narraa dubbatu hin jiraanne ani dubbachuu hin danda'u jechuudha. Hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin. Aboo miyuutu godhadha miyuutu godhadha miyuutu Hin godhadha. dubbatin. Namni tokko hin dubbatin Kuma waa'ee 500 kiyya ana sii galcha hin dubbatin bu'i. Bu'i Hin mana dubbatin hidhadhu. kalaas ana na dhukkubsu jira kalaas natti naasa'ina natti Dubbatinii dubbatina. siin jedhe na dhagayi na dhagayi na kabaji. 500,000 sana sii galcha amma. Bu'i Naan galchiin hin barbaadu ani. bu'i Hin bas barbaadu. na dhagayi Ani hin barbaadu naan na galchiin. dhagayi siin jedhe na dhagayi Naan illee please. natti ol hin galchin ani hin barbaadu lilaan hin Na barbaadu dhagayi naan galchin. na Naan dhagayi galchin hin fedhu ani. Hai. na dhagayi obsi. Ushaa kana wallaan naan Na galchin hin dhagayi barbaadu. please please na dhagayi Akkuma please na jedhe san dhagayi. jechuudha laal akkuma jedhe san jechuudha zarii laal akkuma jedhe san jechuudha maatii isii hunda ol wanna godhee agarsiisa jedhee miti maatii makiyya san inni karchallee galchisiisee jechuudha saqqalsiisee na agarsiise. Saqqalchisiisi na agarsiise ati jechuudha diqaalticha. Saqqalchisiisitti na agarsiise. Maatii kiyya san saqqalchisiisitti na agarsiise. Ati dhiira laal dhiira dhugamaa dhiiraati. Gimaatame gimdigis wushaa. Argitee wushaa. Ammas irra deebisee sin jedhaan saree. Ati sareedha laal. Ilma namaatii miti ati dhugaa rabbiin. Jazba. Osoo beekteeti bar laal. Osoo beekteeti osoo beekteeti. Harka sirra qabuun kiyya sun. Harka sirra qabuun kiyya sun. Engadda gaafa laal asitti gadi baatee bar osoo beekteeti ati nama foo nama dhuftee ijoollee dhuftee beekamtii irraa bitatte gaafate hoolaa jettuun san keessaan si barreessaa ture bas dhiisi ijoolleen kun nama si guddise sin jechaa ture bar ni dagatte. Nama si guddise ijoolleen sanatti hoolaa jettuun kun dhiisi. Ijoollee si guddisanii warroota si guddisanii dhiisi. Keessaan gizee ati dhaabattee ijoollee manaa xurii ija kaayattee abbaa qabeenya gaafati manaaxirii ija kaatteetiin jechuudha. Argite manaaxirii kallacha kaatteetiin ati afaan bantee teettee haasoftu san an dhiisi siin jechu ture bar. Dhiisi ijoolleen hin jedhiniiti gaarii miti dhiisi miira keessa bahi. Ilutti keessaan barreessee gastii gubbaa jira dhooggaa jedhaa ture. Asli barreessee dhiisa akka waan badaa afaan isaatiin baanedhaa ture. Jazba kafanaa si qabaa ture ani. Kafanaa si qabaa ture ani. Ati eenyu dhaadatta waan eenyu taateef dhaadatta ati. Waan eenyu taateef. Inde waan eenyu taateef birriin 500,000 si'iif birqiidha. Sijjamir haqa miskiina irraa guurte birriin 500,000 hojjattee fidde si fakkaate ati. Danfitee fidde. Haqa miskiinan irraa guurte hiqaamaa isinii hojjedha jette. Haqa dheengadda qaanuuna mootummaan fideetiin jedhe san keessa haqa ijoollee miskiina irraa guurte. Ee soba jedhi koottu. Ani nama 200 kaansil godheetiin gara biyyaatitti hin galchine namni 40 moo 50 mana hidhaa hin jiru jedhi koottu haasayi. Koottas. Koottuuti namni 40 moo 50 mana hidhaa hin jiru. Siigalee shilingii mootummaa kan faluu diddaaf jedhee. Laal shilingii mootummaa kan faluu diddaaf jedheetiin idaa mootummaa kan faluu diddaaf jedheeti ijoollee san kan mana hidhaati guursise. Kadheen gada taanta haadha laallachuudhaaf biyya galte haadha duutu laallachuuf biyya gallaan du'aa haadhaatiif biyya gallaan fuudheetiin itti cuqqaadhe ijoollee kana bilookii jechuudha. Ati nama kana bar hojjettee fiddee ati. Daladdee fiddee ati birrii miskiina irraa guurte dhuftee beekamtii nurraa bitatte. Birri miskiina irraa guurtee dhuftee beekamtii nurraa bitatte. Tikkeetti beekamtii dhuftee si kennine mallaqa keenya nuu kenni siin jenne allaqe. Maa wacaa nurraa muratte jiru tikkeetti nurraa muratte. Indee mee eessa maal hojjettee fidde mee maal hojjettee fidde? Nama 400 biyyarraa fidde fiddeetiin itti dawwalee jedhan bar itti dawwalee ijoollee bakka hojjettu koottaa bakka kanaati isin barbaada jedhe. Mite bakka kanaati isin barbaada koottaa jedhe ijoollee fuudhee mana hidhaatti guursise. Laalaka miskiinnan kan haadha hin qabne jira kan abbaa hin qabne jira kan ilmoo yatiima guddifatutu jira. Itti bilbilee heloo jedhe koottaa jedheetiin fuudhee mana hidhaatti guursise. Dheengadde bar iluudhaa fi boonaa baalee natti himi caafii isaanii naan jettee keessaan na kadhataa turte obboleessa kiyyaan hin beeku siin jedhe bar. Ati Maa ittiin himne maa sodaatta ani gandi kiyya shaffilaa yaa Jamaal Damboo bakka nu jedha koottu wallaahi billaahi wallaahi billaahi koottu. Eenyu mootummaa Itoophiyaati kaabineedha ati mallaqa qabdaa miti nus mallaqa qabna haabibi. Yoo ati hirma waleessoo taate anis akkasi ka akka na beektu sani ka. Akka na beektu sani bar. Mee abbammaan Abdallaa kun naan hin jenne haa jedhu ol bahee kootu abbaa Abdallaa quraana qabi naan hin Abdallaa jenne. galchi abbaa Abdallaa galchi wallaahi billaahi dabbaa haadha faatee irra teenne kilaashii sitti humna nuti konkaa qaldi akkanaa kana hin beeknu haadha faatee waliin jira wallaahi billaahi. Dhaga'i dhaga'i haadha faatee waalaa quudhiisi rabbiin sodaadhu dubbiin Abbaa Abdallaa, la, Abbaa Abdallaa, wallahi Abbaa Abdallaa sitti seera balleessa waalaa jedha.